Guyyaan qalabatii abdii ni darbe jechuudha. Yoo darbeyyuu guyyaan isaa nutti hin himamne. Nagaa fi ayyaanni jaalalli waaqayyoo siniidhaaf haa baay'atu hordoftoota kiyya. Akkasuma maatiin haa ta'u na jajjabeessaa siniin jechuun jaaladha lammiiwwan koo siniin jedha. Egaa akkuma beekamu abdiin qalabatiin keeyyadhaa ililliitti jaalatamtuu kootti jedhee akkuma dubbachaa ture jechuudha. Viidiyoo addaanan sinii dhufe nuun jedhee tole jennee nutis erga fudhannee booddee garuu wanta hin eegamne tokkotu raawwate jechuudha. Wanta ta'uu hin qabne tokkotu ta'e jechuudha. Kana irratti egaa lilliin yookiin immoo ililliin maqaan ishee kun baay'ee naaf waan hin ta'u achi otuma inni taa'ee jiru dhuftee nagaa gaafattee jechuudha. Teessee maaliif turtee jedhee gaafanni gaafatu hojii baheen bakkee biraa deeme jetteen jechuudha. Sana irratti shikaa ta'u jedhee sana booda dubbii biraankiidhaan eegalee dubbiin biraankiin eegalamte immoo biraankiin xumuramte jechuudha. Amma ani saliikaadhaan jaaladhee jira. Kanaafiyyuu ishii faana jireenya barbaada gaafa jedhee ililliitti haasa'uu maal jechuudha. Aniif ishiin wal hin beeknu hin jennee amma akkamitti wal baruu dandeessan naa himuu dandeessaa jennaan bakka akka ilma ishii cufteeni ishii baree kanaafiyyuu ishii faana jireenya eegala yoo jedhu itti dubbate jechuudha. Hojjettiin qabbanooftuudha fakkaatti dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Kana irratti egaa osuma isaan akkasittidhaan jiranuu nan qallade maal jedheeyyuu guyyaa qalabatii haddaati waan ta'eef jaalatamtuu koo kabajamtuu koo lilliyyee lubbiyyee osuma jedhu saliikaa kan jedhamtu kun balbala saaqattee kakaawu yoo itti jettu argine jechuudha. Kana irratti anatti mooshiitti kaa'uu barbaadde eenyuun jechaa jirta gaafa jettu jechuudha. Mujrimni kuni achi booda lakkii ani ishii dhaabsi jedhee jechuudha. Kaa'uuf hin dandeenyeen dhoowwite jechuudha. Hin dhoowwite jechuudha dhugaa dubbachuudha. Mucaa kana irratti waan ta'e humna keessaa fuudhanii yeroo argitaniittu yeroo isaan iyyuu wal lolan iyyuu jechuudha. Fakkeenyaaf dubartiin kun akka kaameraan taa'een beektu garuu abdiin hin beekas dubartootas immoo harka isaatiin akka hin xunne yeroo baay'ee ni dubbata jechuudha. Seerri biyya kana nama dhiisu jedhee haasawaa akka ture yaadattu jechuudha. Haa ta'uyyuu malee gaamma itti kaawwachuu dhoowwitee sana booddee wal qabatanii gaafa wal qabatanii jedhanii maal taatati maalidha rakkoon kee yoo itti keeyyadhee mana kanatti hin keeyyattu jetteen jechuudha. Eessatti keeyyatta reennanii asitti miti achi baatanii keeyyachuu dandeessu garuu mana kanatti hin keeyyattanii hin keessuuf ati dhiiraa amma ati dhiira ofiin jetta ati dhiira gaafa jettuun jechuudha. Fala fidde jechuudha. Osoo inni dhiira ta'uu baateera ta'e dhiirummaa isaa arginaa miti kan akka ittiin jala kaattanii argachuudhaaf fudhachuudhaaf mucaa jechuudha cirachuudhaaf kan jala kaattan dhiira. Dhiirummaa isaa immoo maali atu beekta'uuti siin jechuun jaaladha. Achi booddee asitti hin ta'u gaafa jettu manni kun kan eenyuuti gaafa inni jedhuuni manni kan kees miti manni kan kooteenaan eenyu sitti kenne gaafa inni jedhuuni sammuu na gaafachuu hin dandeessu siidhiifis deebisuu hin danda'u jetteeni jechuudha. Sana irratti egaa gottotee gadi baase. Gottotee gaafa inni gadi baase jedhu ammas balbala saaqattee ola seentee jechuudha. Diraamaadha dhugaa dubbachuuf diraamaadha. Sababiin isaayyuu jechuudha namni tokko kan biyya Arabaa keessatti dhiisaatii kireeffatee gaafa jiraatu Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana qollofateeti kan taa'u jechuudha. Inni immoo mee maaltu ta'a jedheetuma kaayyeffateetuma fakkaata jechuudha. Abdiin gadi baasee gaafa jedhu akka isheen saaqattee yeroo lammataa ol seentu hin beekama cim. Achi booddee gaafa jilbeeffatu ammas ola seentee dhoowwitee gaafa ishiin dhoowwiteettu wal qabatanii gaafa wal qabatanii jedhanii abdiin kun akkuma ta'u ta'ee gottotee geesse gaafa ishii koffeessu lillii walirraa qabdee gaafa lillii walirraa qabdee natti gadi gallakkistee cal jettee dhaabattaa yaan immoo man sii godha yoo dhuman si dhiise sirraan galcha gaafa jettutti seeratte jechuudha. Leetti sana booda gadi baasee balbala qollofee gaafa jecha kana himuu fi anatti natti hin kaayiniiti ishumaaf dhaqiitii kaayiifi jetteen eenyu jedha ilillii maal jechuu barbaadde ennaan ati
dubartii yookiin immoo maal jedhu dhalaa jedhu sana akka afaan isaaniitti dhalaa narraa dhowwuu hin dandeessu. Dhalaa fuulduratti maaliif narratti naaf kaa'uu diddee maaliif na dhowwatte naaf kaa'uu diddee kanaaf iyyuuti maayyuu naaf fayyaddu ati waan narraa dhowwitus hin qabdu waan na fayyadus hin qabdu yoo jettu qalabatii didde jechuudha. In didde jechuudha qalabatii. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha naan kan baay'ee na dhibee na dhiisuu dide waa'een jira kana jechuudha. Argitaniitu yoo ta'ee dubbiin jirtim isaan kun giruubii jaartii ajjii akka ta'anii beekaa. Sababni isaa yeroo darbe gaafa mucayyoo kana magartuun qoricha obaaftee hiriyaa jaartii ajjii mujirimitti yookiin immoo ishii maammuutti amantu sana tu dhufee ishii hospitaala geessee akkamsiisee jechuudha. Isaan waliin jiru jechuudha. Miseensi isaanii tokkodha. Eelaa magartuu maaliif dhokatte isinitti fakkaatte maaliif ishiitti gadi dhiistee dhokatte isinitti fakkaate gaafa ishiin kun harka keessa galfatte magartuun deebitee hin dhufti waan ta'eef jireenya isaatti taphachuudhaaf jechuudha. Qabeenya isaatti taphachuuf jechuudha. Kan isaan duuba kaatanii namaaf hin galle malee. Abdiin immoo jechuudha. Abdiin immoo mee mana kana keessaa jechuudha. Maalidha mee kan inni barbaadu? Yoo dhugumaan intala kana jaalatee intala kana fuudhuu barbaadeera ta'e jechuudha. Achi bahee kireeffate kiraasa kana dhiisee ani mana keessa baheera. Abbaa mana keessa jiru kiraa qarshiisa gaafachuu dandeessa jedhee arabeessatti kireesse gaafatee itti mee bahee maaliif hin kireeffanne? Makara kana ofiisaatiif iyyuu ni barbaada jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Amma wanti isinii galu tokko yuutuubaroonni kamiyyuu jechuudha dhaqanii waan arganitti kan galanii fi viidiyoo hojjetanii ittiin viyuu argachuufi jechuudha. Nuti amma waan baay'ee argaa jirra jechuudha. Waan baay'ee hubachaa jirra jechuudha. Inni kan jechuudha asitti waltumee lafarra wal gottotee wal abaaree wal dha'ee deebi'ee ammas immoo boru ganama kan biraa fidee dhufa jechuudha. Booda immoo maal jedhu dhiifama sii godheeraa dhiifama naa godhe waliin jedhu jechuudha. Kuni hojii isaaniiti jechuudha. Mee amma jechuudha dubartii miti kun maal godhate mee kun amma waggaa dubartii waggaa 40 fakkaatte. Akkam akka ishee humna ishiin qabdu dhugaa qaffadhu. Yaa waaqoo. Ajaa'iba isinii jechuun jaalladha. Hojii isaan hojjetan nama dhiba. Innaa haati manaa ishee taateetti bakka eenyudhaanii Saliikaa taateetti jechuudha. Kanatti irraa ijoollee ishiin lubbeenaan jedhaan waama simaleenaan jedhaan waama tiruu jedhaan waama jetteedha. Kanaaf ishiitti jechuudha nu inuuf hin galle malee gootummaa ishii kanaaf jettee dhuguma immoo sitti hin fakkaatu nama gootummaa hin qabdanii jechuudha. Amma abdiitti dhugaanii abdiin maalidhaan jedhameenna dubartiin si mo'attu maal jechuudha. Maal jechuudha dubartii yeroo dallaa sitti jaarrattu harka ishii keessa yeroo si galfattu kiyyoo keessa yeroo si galfattu si ilma dhiiraa jechuudha. Yeroo ati bakka jireenya hin jiraattu sin jettu maal sitti fakkaata amma sinaarsuu sinaarsuun jedhamee nu iyyuu nu aarse waa'een keessan kun atamma waa'ee caaltuu haasofta malee caaltuudhaan gargar hin taane hin taane isiniin jedha. Caaltuus viidiyoo kaleessa galgala gadi gallakkisteetti isa immoo booda dhaggeeffadhe dhufa malee hin taane isiniin jechuun jaalladha. Waan ta'e hin beeku garuu argeera jechuudha. Nan ilaalaa na bakka guyyaa isaa hin darbamu maal godhu isheen hin baate bakka balbala hin baate eenyu bahee Saliikaan akkuma baate lilliin illee baate jechuudha. Lilliin illee baate jechuudha. Isa kana isiniin jechuun jaalladha. Maal jedhama amma maal jedhama jedhame amma qoy qalabate akkatti jilbeeffate qoyni kan hin jedhu jechuudha. Abdii kan hin gaafadhu gundheerri shamarree tokkotti qalabate keeyyatu akkatti miti ishiin hojiidhaa dhufti miti ishiin hojiidhaa dhufti. Ati kunoo qumxaa keeyyattee akkanatti irraan wayii uffatte iyyeessu wayiin fakkaattu amma akkatti hin teessee qalabateetti kaa'uudhaaf jettu suufii uffattee bareediti kottu jettee bargarii tokkollee affeelteef hin jedhan immoo affeertee qubattiin keessu maa jechuudha. Maa jechuudhaan jedhame baga diddayyuutu hin jedha baga si diddayyuu hin da'umu maal jechuudhaan jenne amma kun egaa amma ganaadha ganaadha itti fufaa nuti irraa kataqqannee dubbanna itti fufaa waliin hojii hojjannataniin jechuun jaalladha. I miss you sin jaalanna dhugaa dubbachuudhaaf
Hordoftoonni kiyya immoo jechuudha. Subscribe, like, commentii naa godhaa, share illee naa gochuu baattan jechuudha. Na jajjabeessa bannaataachuu. Ani mee wifi malee hojjedha. Sinitti nagaamu hin jedhe miyaan. Garaanuu laafa. Nuuf arjooma Oromoo. Wal jajjabeessuun nuti gadi godhe jirra jechuudha. Inni kaan garuu halkan tokko keessatti 50,000 40,000 wal galchanii kun waggaa ga'uuf reefuun 1,000 guutamu.